Buddeena boqqolloo gabateen dhiyeessu ancootee naquu durra lolaas farsoo sajamdaakoo geebaan dhiyeeffatu guddaaf xinnaan hunduu marsanii waliin nyaatu yamaskaloo waggaanuu naanna himaadhu. Ancooteen nyaata aadaa Oromoo Oromiyaa dhiyaatti baay'inaan beekamuu fi soorratamudha. Dabalataanis bakkeewwan garaagaraatti manneen nyaata aadaa keessatti baay'inaan kan qophaa'u nyaata aadaa baay'ee jaallatamuudha. Ancooteen baay'inaan nama jaallatanii fi keessummaa kabajaaf dhiyaata. Masqalaa fi ancooteen hariiroo cimaa qabu. Keessumaa dhiya Oromiyaa Wallaggatti ayyaanni masqalaa yoo ka'u nyaanni aadaa Oromoo ancooteen jalqabarratti kan eeramu. Buddeena boqqolloo gabateen dhiyeessu ancootee naquu durra lolaas farsoo sajamdaakoo geebaan dhiyeeffatu guddaaf xinnaan hunduu marsanii waliin nyaatu yamaskaloo waggaanuu naanna himaadhu. Ancooteen dhadhaa baqsaa, qoccocaa fi mi'eessituuwwan garaagaraa waliin walitti makamee kan qophaa'u nyaata aadaa baay'ee jaallatamaadha. Dhiya Oromiyaa keessumaa Wallaggatti gaafa daamaraa fi gubaa ayyaana masqalaa nyaanni ancootee ni soorratama. Ollaanis wal waamee waliin ta'uun gammachuun dhangaa ancootee qophaa'ee waliin soorrata. Buddeena boqqolloo gabateen dhiyeessu ancootee naquu durra lolaas farsoo sajamdaakoo geebaan dhiyeeffatu guddaaf xinnaan hunduu marsanii waliin nyaatu yamaskaloo waggaanuu naanna himaadhu. Dabalataanis ancooteen lafee jabeessa jedhamee amanama. Namoota sababa garaagaraan lafeen cabee yookaan dugdi isaanii miidhameef akka daawaatti tajaajila. Ayyaanni kan nagaaf gammachuu isiniif haa ta'u. Ijoollee kaa ijoollee birraan bariite ijoollee. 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 Lafti bishaan kuufee ijoollee kaa baalaaf mukaaf ta'ee. Ijoollee kaa loonni gagabbataan ijoollee kaa ardiin qulqullaa'ee. Ijoollee kaa kan darbeef galataa ijoollee kaa kan dhufuuf kadhataa. Ijoollee kaa irreechaan dhuga'ee ijoollee kaa arsadiin qophaa'ee. Ijoollee kaa ijoollee kaa ijoollee. Ijoollee kaa ijoollee. Ijoollee kaa ijoollee.